walakkaan umurii kootii barumsa irratti xumurame gammachiisnaan jedhe. Hamma yoona barataan jira akkanaan hin jenne naan jedhe. Maaltu gaa'ee isin godhee? Moo'aanis jira, evangelikaalis numatu gargaaraa jira. Abbaan jaallate iddoo jaallate taa'ee kan inni ittiin baratu onlaayinii qopheessaa xumurree. Maaliif gara sana duwwaa ilaalu doktariin? Maaliif miidiyaadhuma miidiyaa barnoota jedhu yeroo hundumaa? Qabeenya mana gamoo lafan abbaa kurraa dhaale hin qabu. Tikeetii kutadheera. Tikeetiin of harkaa qaba. Daamee eebbaaya. Gaaffii kana ani xiqqoo yaala. Doktar Gammachiisiin gaafadhu. Mo'a, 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 Nagaan gooftaa jiraataa isiniif haa ta'u daawwattootaaf hordoftootaa akkasumas jaallattoota TV Mo'aa akkam jirtu nagaa keessanii kun qophii qaroo jobraa torbanitti yeroo tokko keessummaa jabaa hayyuu dhalootaaf hambaa tokko hambisu warra baratamu fidatee gara keessanitti dhufuudha. Maarree arraa sagantaa ajaa'ibsiisaa keessummaa hedduu jaallatamaa tokko wajjiniin qaroon jobraa dhufee jira. Egaa qopheessaan qophii qaroo jobraa obboleessa keessan eebbaa barraati gama ogummaa kaameraatiin hojjetoonni TV Mo'aa hedduminaan nu waliin jiru. Sooressaa Cimdeessaa, Dirree Haaraa Dabbabaa, Gammachiis Margaa fi waayillan isaanii kan biroo waliin nu waliin jiru. Hamma dhumaatti nu hordofaan affeerraa kooti. Egaa eenyu keessummaan keenya irraa jettanii akkasin dheebuudhaan eegaa jirtan beekamaadha. Isaan of hin beeksisanii anumatu beeksisa. Luba Dookter Gammachiis Dastaa nama afaan isaa dammaa yeroo hundumaa beekumsa coccobsuu danda'uun qabadhee dhufuu danda'eera. Luba koo baay'een gammadaa waltajjii qaroo jobraa irratti. Egaa namni Waaqayyo gadoof deebisa suutattanii teessanii dhuma. Dhaggeeffattanii saba kanaaf immoo waa gumaachuudhaaf ammas akkuma yeroo kaanii dhufuu keessan ulfaadha. Isinis ulfaadhaa. Anis baay'een si jaalladha eebbaa. Hojii guddaa hojjetaa jirta qaroo jobraa irratti televezyiinii Mo'aa irratti baga nagaan gara waajjira keenyaa kolleejii Lead Star dhuftanii baga nagaan nu dhuftan. Ameen ulfaadhaa isinillee. Egaa luba Dookter Gammachiis Dastaa itun maqaan dhayiniin hedduun keessan akka beektanii abdii guddaa waan qabuuf akka itti dubbadhee abbaa qabeenyaa hundeessaadhaa fi pirezidaantii Lead Star'iti akka Itoophiyaatti waajjira bareedaa kana fakkaatu keessattidha kan isaan hojii Waaqayyoo hojjetanii. Amma egaa Lead Star addunyaaleessa waan ta'eef waajjira hedduu biyya garaagaraatii hin qabaa. Kun isa biyya Itoophiyaa keessaati. Akka kanattiin iddoo kanatti argamee yeroo qabdan irraa naa kennitanii ulfaadhaan jedhaa. Mee dookterii koo akkaataa ittiin barnoota isin adeemtaniima yeroo hedduun dookter luba jennee masi waamna malee karaa isiniif Waaqayyo yeroo dabartanii dhuftan hin beeknu. Hin bal'atadhe yaada gaaffiin kun garuu xiqqeessitanii dhuma akkuma nama interviyuu qoramuuf dhiyaate of beeksisuutti. Barumsa irratti egaa akkuma beekamu yeroo dheeraadha kan mana barumsaa ture. Kutaa KG'dhaa kaasee hamma terminal degree or hamma doctorate degreetti bara dheeraadha kanan baradhe. Kanaaf baranii baradhe on lakkaa'ee walakkaan umurii kootii barumsa irratti xumurame. Naa mudannoo tokkoon qaba waa isaayyuu. Mudannoo ani qabu yeroo elementary baraa turre mana barumsaa kaatolikii barree Naqamtetti dargeetti. Na kaatolikiitu barataa jirru. Egaa ijoolleen achitti baratan kaffaltii qaba waan ta'eef egaa mana barumsaa fooyyee qabu jedhama ture. Achitti kaffallee baranna turre. Gurbaan tokko kutaa 4 ga'eetu dhiise nu bira. Nama biyya Guraageeti. Gaa'edhee dhiise. Naa kophee gurguruu suuq badaratee ta'uu utuma jedhu suuqii banate. Suuqii xiqqoo suuqii kophee banatee utuma jedhu suuqii lammaffaa ta'ee kophee suuqii gurguddaa Naqamte keessaa kan isaa ta'e. Naa nu garuu hinuma baranna turre. Hinuma barannaa high schoolii finnee kolleejii geenyee deebi'een Naqamtetti warra koo dubbisuu gaafa Naqamteen naqu na arge gaafa. Gammachiis naan jedhe. Hamma yoona barataan jira akkanaan hin jenne naan jedhe. Inni dhiisee sooromeera kanaafi nuyi
mana barumsaa baay'een jaalladhaa kaatolikiitti barannee achi booddee immoo Dambidolloo mana barumsaa Bethel Evangelical Secondary School boarding school mana barumsaa baay'ee jaalladhu achi immoo as seminariitti baradhee first degree master's koyyoo almost fixee xinnoo batuna hafeen dhiisee deeme addana Igistitti Ethiopian Graduate School baachii jalqabaa turre otoo barattan baradhu dhiisee deeme Ameerikaatti Chibodega Atlanta University Interdenominational Theological Center jedhamutti master's lama hojjedhe achumaan doctorate ko achuma Atlanta Columbiaatti hojjedhe fixe. Waaqayyo fagalatu utuun gara gaaffilee birootti hin darbiniini bu'aa interview kooti kan hin taane dursee kana ani beeku amaloota gaggaarii isin qabda waan adda isin godhan tokko yaadachuu barbaada. Tokko kennaa arjummaa kennuu waa dhangalaasu namootaaf qabeenya irraa kaasee jechuudha. Inni kan biraan immoo dandeettii waa yaadachuu keessanii tokko yeroo hundaa na ajaa'iba. Yeroo kutaa 9 barannu obbo abalu jette hamma akaakaatti. Kun amma namicha amma jettan kanallee baay'ee miimoorii waa yaadachuu keessan na ajaa'iba. Inni kan biraan dandeettii dubbisuu kan isin ofiif kennitan qajeelfamni isin hordoftan tokko torbanitti kitaaba tokko jettan yeroo tokko na yaadadha. Dandeettii waa dubbisuu inni kan biraan humna kadhannaatti hirkachuu keessan baay'ee kadhannaa irratti of gatuudhaan እና kan biraan wanti baay'ee na ajaa'ibu gaaffii koo keessa sin jira barnootaaf iddoo laachuu kun amaloota addaa dandeettii isin qabdanidha gara kanarra disiipiliinii kanaan akka guddattaniif maaltu gaa'ee isin godhee baay'ee yaada gaariidha ila anarratti dhiibbaa cimaa dhiibbaa guddaa influensii guddaa kan qabaate abbaa kooti abbaan koo baay'ee nama macaafa jaallatanidha an of bareeduma ijoollummaadhuma kootti gaafanuma of baree manuma keenya keessa ilaalu sheelfiidhuma macaafaan guutameen arge sheelfii macaafa baay'ee qaba abbaan koo macaafa afaan ingilizii afaan amaaraa afaan oromoo macaafa baay'ee qaba እና gaafa dubbisuus na dinqisiisa disciplineedhaan dubbisa attention itti kennee dhuma dabbiitti dubbisa na jaalala macaafaa abbaadhuma koorraan argee kadhannaa jireenya afuuraa waaqayyoon jaallachuu inni kunis egaa waldaadhuma keessatti guddachuu keessaan kan dhufedha waa yaadachuu irratti illee amma ani baay'ee yeroon dubbisuu argitee waa dubbisuu keessatti dubbisuu duwwaan singa'u isa dubbifte immoo yaadachuu retention capacity jedhu faranjoonni hammam retain godhaa namni tokko macaafa erga dubbisee booddee macaafa sana keessa hammam yaadata isa jedhamu retention capacity irratti labsiin baay'ee na caala ilmi koo baay'ee dubbisaa inni baay'ee yaadata na caalaayyuu macaafa gaafa dubbisu kanaafi waa dubbisanii waa argachuuni maa inni beektaa eebba namni macaafa hin dubbifne akka nama mana dukkanaa keessa jiraatuuti waan dhuma qaqqabannaadhumaan bira ga'a malee namni waan dubbifne beekumsaan bira ga'u qaqqabannaadhaan bira ga'uu dandeessa asiin akkuma nama waan qaqqabattee dhuma namattis buutee harka namaas qabattee eessa jirta abalu jettee sagaleedhaan nageessee waa qaawwaa waan argitu kuntiniidhaani with assumption and waan akkasiitiini perception assumption achi ga'uu dandeessa garuu mul'ataan ogummaadhaan dandeettiidhaan achi ga'uudhaafi dubbisuun dirqama kanaaf dubbisuu jechuun sammuu ifaa qabaachuu jechuudha sammuu kee ibsachuu jechuudha kanaafi anaaf dubbisuun jireenya anaaf dubbisuun gammachuudha anaaf dubbisuun kennaadha eebbadha kanaaf baay'een jaalladha macaafa dubbisuu isa kana jajjabeessuun barbaada aadaa macaafa dubbisuu namoota keenya birattis baay'ee wanta guddaa baratamuu qabuudhas dhugaa dubbachuu fi gara dhaabbilee isin hooggantan keessuma dhaabbata Liidistaaritti hadhufunuti dhaabbanni Liidistaarii amma waaqayyoof galatu hedduu bal'ateera istiraakcharii garaagaraa yookaas caasaalee adda addaa of jalaa qaba yeroo ammaa kana maal akka inni fakkaatu maal akka inni karoorsee itti socho'aa jiru mee gabaabinumaanii waa'ee Liidistaariif dhaabbilee isin biyya keessaa biyya alaatti hooggantan kana daawwattootaaf nu ibsaa. waggaa 10 dura gooftaa mul'ata kana waggaa 12 dura mul'ata kana naa kenne gooftaani Chicaagootu hin jiru dhaabbata Liidistaar jedhamu kana waaqayyo akka dhaabu mul'ata naaf kenne yeroo sana
jijjiirama tokkotu jira ture jireenya keenyaaf hojii keenyarraa biyyan jiru biyya Chicago biyya United States keessatti waldaan kiristiyaanaa faallaa macaafa qulqulluu adeemuurraan kan ka'e achi keessaa warra ba'an keessaa an tokkon ture warra hooggananii ba'an keessaa yeroo kana maalan hojjedha amma kana booddee kan jedhu gooftaa wajjiniin tuun yeroo fudhadhu kana naa kenne gaa lead stariin ani gaa lead stariin qabadhee biyya kana keessa dhufee hooggantoota leenjisuu barumsan argadhe deebisee kennuudha kaayyoon koo kanaaf yeroo kana goonutti gaa lead stariin dhaabbatee amma departmentii yookiin kallatti hojii afur qaba inni guddaani lead star theological college isa jennuudha lead star theological college kuni kolleejii isa amma hojii afuraa hojjetaa jirudha inni lammaffaani miidiyaadha moo'aanis jira evangelicalism numatu gargaaraa jira kanaaf social media digital media dhaan tajaajila nuyi tajaajilu jira media departmentii lammaffaadha departmentiin inni sadaffaani social service jennee immoo kaayyoo qabanneerra amma kana booddee inni departmentii hiyyeessa gargaaruu biyya gargaaruu misooma hojjechuu inni departmentii mataasaa danda'e tokko ta'ee ganaa ijaaramee guddatee ba'aa jira egaa inni arfaffaani education irratti hojjenna education sakana sector in education university dha kaasee hamma keejitti isa jirudha university kaasee hamma keejitti kun amma waajjira nuyi keessa teenyu kuni gamoon kuni kan kolleejii keenyaati Lead Star College of Management and Leadership hamma ammaatti hooggantoota 20 ol leenjisnee raasitti biyya kana keessatti hojjettoota 20 ol leenjifnee amma immoo gaa branchii keenya Dubaayitti United States fi South Africaatti bannee guddataa jira biyya keessatti guddataa jira yeroo dhiyootti immoo online jalqabna gaa Lead Star Business College online abbaan jaallate iddoo jaallate taa'ee kan inni ittiin baratu onlaayinii qopheessaa xumurree har'ayyuu Ministry of Education in dhufee gama gochaa ture hojii keenya irratti. Baay'ee ajaa'ibadha. Kun waan guddaadha gaa karaa hundumaatiin amma achi Chicaagoo teessanii waldaan kiristiyaanaa gara ishenitti deemtu immoo argitanii ani maalan godhaa jettanii Waaqayyo mul'ata kana isinii laate. Dhugaa dubbachuuf makaana Yesuus Seminaarii ishee haadha teoloojii keessumaa gama Pirootestaantiitiin jirtu wajjiniin isheedhaaf humna ta'uu dabalatee biyya kana keessatti gama teoloojiitiinis ta'e gama waan hedduuti waan baay'eetti milkooftanii jirtu. Icciitiin milkaa'ina kanaarratti waa xiqqoo jettanii natti tola. Baay'ee yeroo hundumaatti gaaffii ciccimaaf gaarii gaafatta inni kun baay'ee gaariidha. Yeroo nuyi dhufnee Lead Stariin iddoo kanatti dhaabnee si'a tokko waldoonni denominationoonni gurguddaan biyya kana keessa jiran akka gargaaraatti otoo hin taane akka morkataatti yeroo itti nu ilaalantu ture. Akka gargaaraatti otoo hin taane akka morkataatti. Nu garuu akka morkataatti ilaalamuu hin barbaannu. Lead Star morkataa makaana Yesuus mulu wangeel qaala hiwot masarata Kiristoos miti. Mulu wangeel waldoota kana wajjin gargaarsa ni tumsa. Statistiksii tokko ilaalaan ture amma biyya kana keessatti yuunivarsiitiin biyya kana keessa jiru kan mootummaa gara 50 wayitii kan dhuunfaa wajjiniin gara 200-300 jira. Hammi kun walitti eda'amee barattoota yoo baay'ate hamma 600,000-700,000 baasu waggaa waggaatti. 700,000 graduates biyya kana keessatti waggaa waggaatti first degreedhaan, mastersiidhaan, doctorateidhaan baasu. Ummatichi biyyichi biyya hawaasa miliyoona 120 ol qabudha. Kan oomishamee ba'aa jiru nama 700,000dha. Egaa kun sadarkaa biyyaatti kan mootummaatti secular educationidha. Kun iyyuu ga'aa miti. Amma steetii tokko keessatti faa kun ta'ama Ameerikaa keessatti yuunivarsiitoonni barataa 200,000 faa qaban jiru. Qobaa isaanii tokkoonsaa. Asitti garuu yuunivarsiitiin biyya kana keessa jiru hundumtu walitti eda'ame. Kuufamee 600-700 produce godha. Gara waldaa kiristiyaanaatti yoo dhufne makaana Yesuus Seminaarii, Bible Collegeota biyya kana keessa jiran hundumaa yoo walitti cuunfitee waggaatti meeqa oomishtu jettee 2,000 oomishan waggaatti. Egaa sittaa mul'atu. Uummata miliyoona 120 tajaajiluudhaaf namni 2,000 maal gooti. Kanaaf Lead Star mul'anni isaa
barattoota 5,000, 6,000, 10,000, 20 jechaa guddasaa adeemudha. Online digital platformii qopheessaa jirra. Maaliifi barataa yuunivarsiitii, hojjetaa mootummaa, mottaaddara, qotee bulaa, abbaan fedhe haa ta'u, nu platformii isaa qopheessinee fi silkii isaatiin, telefoonii isaatiin, iPad isaatiin, mana isaa taa'ee televezyiinii isaatiin baratee hojjettoonni waldaa kiristiyaanaatii fi mishiniidhaaf kan ta'an 60,000 50,000 leenjisnee baasuu barbaada. Yoo akka kana goone malee population growthii fi hojjettoonni waldaa kiristiyaanaa waliin gitu. Kanaaf akka kanatti egaa kaayyoon keenyaaf mul'anni keenya akka kanatti kan adeemuu barbaannu teknooloojiitti waa'ee ba'uu barbaanna. Morkataa yookiin dorgomaa otoo hin taane deeggaraa fi gargaaraa taanee mul'achuu. Nuni para church organizationidha. Waldoota gargaarra, mishinii gargaarra, biyya gargaarra, hawaasa gargaarra kana kaayyoon keenya. Dhugaa dubbachuuf waan tokko kan yeroo isin dubbattan kana yaadadhee waldoonni tokko barattoota tiyooloojiidhaan liidistaar irraa eebbifamanii ba'anii hamma hojjettoota wangeelaa isaanii miindaa isaanii illee qabuu fi digirii isaanii amma qabuu fi yeroo chaalenjii mudatu tokko dhaga'an tureera. Qubanan qaba waan kana. Garuu asirratti kanan kaasuu barbaadu an ofii kooti tiyooloojiyaan digirii makaana Yesuusitti baradheera. Liidistaar irraas baradheera. Liidistaar irratti community development in Christian context baradheera. Wanti ani argee maqaamatu garaa malee akka makaana Yesuusitti carraa guddaa tokko kanan argee akka nama makaana Yesuusitti barumsi asitti kennamu tootaalii kan makaana Yesuus jechuu baannellee kariikulamii isaa baay'ee wal deeggera. Hamma para church organizationii taatanitti immoo namni baratee naannoo doktiriinii isaatii immoo itti dabalatee barumsa barbaade waldaa isaa irratti fayyadamuu baay'ee danda'a jechuudha. Kanaaf daawwattoota aan gidduuttan asitti gara keessan dhufaa. Dalga hubachuu naannoo kana jirtu irratti jabaattanii akka hojjettanan barbaada. Kennaa waaqayyo nuu kenna irratti akka dammaqxanan barbaada. Keessumaa hooggantoonni waldaa kiristiyaanaa, hooggantoonni sinoodosii dhimma kana akka carraatti ilaalutu gaariidha jechuu barbaada. Achirratti xiqqoo ishee dhiifama eebboo amma fakkeenyaaf muuxannoo Ameerikaa jiru wonsii fi qoodee North American Lutheran Church ani hooggantoota keessaa tokko ta'e keessaa North American Lutheran Church seminary mataasaa qaba. North American Lutheran Seminary jedhama. Pittsburgh, Pennsylvaniaatti argama. Garuu North American Lutheran Seminary kuni networkiidhaani Sioux Falls kan jiru Dakota keessaa Sioux Falls Seminary wajjin hojjeta. Carolina keessaa Gordon Conwell wajjin hojjeta. California keessaa Fuller Seminary wajjin hojjeta. Akkas jedhee gara seminary 6-7 wajjiniini tumsa naqateetu hojjeta. Maaliifi waldaa tokkittiidhaani yookiin seminary tokkittiidhaan hin geenyu. Amma biyya kana keessatti magaalaa 700 oltu jira Itoophiyaa keessa. Kantiibaa 700 oltu jira Itoophiyaa. Itoophiyaa keessa kantiibaa 700 oltu jira. Inna sentarii 700 qabaachuutu nurra jira. Sentarii 700 qabaachuutu nurra jira. Inna gidduu kana Awaashin leenjisaan ture. Awaash amma fakkeenyaaf gara sentarii 730 olii qaba biraanchii. Maaliif customer serve godha? Na theological college'ini biyya hundumaa keessa jiraachuu ture jira. Akka tumsaatti akka nu ilaalan, akka deeggaraatti akka nu ilaalan, ijoolleen nu biraa ba'an, waldaa sanaaf eebba ta'u malee abaarsan ta'an, jabina ta'u malee kufaatiin ta'an. Qeeqnillee yoo jiraate iddoo kanarratti barumsa dogoggoraatu jira. Or iddoo kanarratti waan jal'atetu jira yoo jedhame isallee fudhannee hojjechuu barbaanna. Kanaaf nuyi dorgomaa miti, morkataa miti, gargaaraa fi tumsaa obbolaa taanee hojjechuu barbaanna. Yaada kana kaasuu keetti naaf galatoomi. Ulfaadhaa amma biizines pilaanii hedduutu jira. Namni xiqqoo maallaqa argannaani hoteela guddaa banee achi keessa maallaqa gochuu oomishuu danda'a. Investimentii garaa kan maallaqa duwwaa irratti hojjetu hojjechuu danda'a. Isin garuu gara barumsaatti, gara miidiyaattiidha kan isin horii keessan dhangalaastan, kennaa kan isin kennitan illee. Amma immoo wanta misraachoo guddaan asitti dhaga'e immoo e-learningiidhaanis dhufaa irra jettan. E-learningiin immoo waan yeroo ammaati. Na yaadadha biyya kana keessa kolleejonni gurguddaan ayyama argataniiru. Sadarkaa maastersiitti e-learningiidhaan.
Kun immoo liidii istaar haala kanaan dhufuunis waan guddaadha. Maaliif gara sana duwwaa ilaalu doktariin maaliif miidiyaadhuma miidiyaa barnoota jedhu yeroo hundumaa waan Obaamaan gaaf tokko jedhe waan an yaadadhuufi mee isin jedhaa. Barnoota jedhe miti Alii Birraa. Ela jireenya koo keessatti jijjiirama kan fide barnoota. Qabeenya mana gamoo lafan abbaa kurraa dhaale hin qabu an. Garuu haati koo fi abbaan koo waan qaban waan danda'an hundumaan carraa isaan naaf banan mana barumsaati. Mana barumsaatti nagashan tokkoffaa ijoollummaadhumatti mana barumsaa kaatolikiitti abbaan koo mana hidhaa utuu jiru haati koo mana barumsaa kaatolikiitti galchite rakkatte hodhaa hodhiiti turte intini qabdi maashinii isattiin uffata hodhan. Innaa xilfii hojjetti uffata algaa libsii irratti baandiraa irratti maggaarajaa namootaa irratti xilfii hojjetti dhufanii hojjechiifatu isarraa horii argattuuni mana barumsaa naa kaffalti. Mana barumsaa naa kaffalti abbaan koo mana hidhaa ture. Mana hidhaa waggaa baay'ee mana hidhaa dargii keessa gaa Oromooni mana hidhaa galuun bara sana Oromoon hundumaatu hidhama waan ta'eef ani namni hundumtuu mana barumsaa galaa hin fixaa achi booddee ni hidhama jedhee yaadan ture. Maaliif noormaaliin itti fakkaate mana hidhaa galuun. Innaa rakkina sana keessaa xiqqoo mana barumsaatii fi horii kaffaltee na barsiiftee gaafa abbaan koo ba'u immoo amma danda'a wal gargaaranii Dambidollootti haati koo baraa sana kuttee mana barumsaa na geessite. Kanaaf kanumaan carraa kanaanii haadha koo baay'ee galateeffachuun barbaada. Mana barumsaa sana galuun koo seenaa jireenya kooti jijjiire. Education was a ticket. Akkuma amman bor oolee Norway nan deema. Norway deemuudhaaf tikeetii kutadheera. Tikeetiin of harkaa qaba. Tikeetii kanaanii xiyyaara gaafa naqe tikeetii kanatti agarsiisu na duraa goranii ol nagashu. Dhaabuus hin danda'an tikeetan qaba. Tikeeti ani ittiin rakkina keessaa dukkana keessaa ba'ee barumsa kan jedhamu. Tikeetii sana namootaaf kennuu barbaada. Kanaaf namoonni barumsa gaafa argatanii tikeetii kenniteef jechuudha. Tikeetii ittiin rakkina keessaa ba'an of jijjiiran. Kanaaf yeroo ijoolleen baratanii guddatan amma Shaashamannee mana barumsaa keenya jiru barana si arfaffaadhaa fi dhibba yuunivarsiitiitti darbu. Dhibba nam tokko tokkittiin tunku waggaa 4 yuunivarsiitii matti gashina hundumaa dhibba. Meedikaal iskuulii kan gali duwwaan nama hedduudha amma dooktaroota ta'uudhaaf ijoolleen meedikaal iskuulii injinariingiitti galan dhibba. Kana caala wanti nama gammachiisu tikeetiin kennaafii jira jechuudha ijoollee kanaaf. Kanaaf isa kana ba'aan bal'isnuu fi barumsi jireenya namaa jijjiiraa seenaa namaa jijjiiraa Onismoos Nasiibis gaafa dhufee biyya keenya keessatti wanti inni hojjete keessaa inni tokko mana barumsaa dhaabuudha. Lubi guddinaa Tumsaa waan isaan jedhan tokko nama kadhatuu fi nama baratu rakkinnii fi hamaan hin danda'u. Nama kadhatuu fi nama baratu. Nama kadhatuuf nama baratu hin dandeessu karaatti dhaabuu hin dandeessu. Kanaafan barumsa nama keenyaaf hawaasa keenyaaf kennuu jaalladha. Kanarratti baay'ee dubbachuu nan danda'a garuu nan dhaaba. Hayyee ulfaadhaa. Dhugumayyuu waan baay'ee akkasin dubbattan nama hedduma amma marsaa amma biyya kana dhuftan illee kan isin irratti xiyyeeffattan ofumaan barsiisuu irrattidha. Warri geggeessitoota paasteroota waldaa kiristiyaanaa karaa gama afaan Amaaraatiin jiran akkasumas tajaajiltoota karaa afaan Oromoo jiru waldoolee dhaabbilee adda addaa kaampaanii hamma baankiitti eessatti deemtanii leenjii gurguddaa kennaa jirtu. Hammam akkasiin barumsaan namoota qaruudhaaf of kennitanii inni miidiyaa irratti daawwatu uummatii yuura gaara waan ta'eef hamma na dubbattan tole. Gaaffiin ammas hin gaafadhu kana gaaffii ani qopheesse miti. Gaaffii keessummaan baay'ee jaalladhuuf kabaju yeroon barataa ta'ee fokas keessa tajaajilu fokasin geggeessus abbaa keenya kan turanii akka abbaattis kan ilaallu afaan isaanii dubbatanii kan nu qubsine keessummaa qaroo jobraa kan turantu Dr. Balaayii Guutaatu gaaffii kanan gaafadhe guddinni karaa maraa holistic development akkamitti dhufaa mee isin muuxannoo keessan qoodaa jennaani laamee eebbaa gaaffii kana ani xiqqoo yaala Dr. Gammachiisiin gaafadhe isa karaa mara kan guddatee jiru akkatti guddatee sasitti faanaa jedhan. Dr. Balaayii innis guddateera ofumaa jedhamu.
Kanaaf mee guddinni kun akkamittiin dhufa dooktarii koo holistic development gama hafuuraatiinis namni akkamittiin guddachuu danda'a misoomaan akkamitti guddachuu danda'a barnootaan wal faana guddachuu danda'a yeroo tokko barumsa duwwaa irratti xiyyeeffannee hafuura keenya gannee deemna yeroo tokko dinagdee duwwaa irratti xiyyeeffannee barnooti kun maal waraqata jenna karaa hundumaatiin akkamittiin deemamame. Kanarratti har'a ganama barsiisaan ture kolleejii keenyatti Lead Star College Theological College keenyatti barsiisaan ture waa'ee kana gaaffii tokkotu ture waa'ee holistic namni jireenya isaa keessatti akkamittiin guddataa isa jedhu. Achirratti yoo ijoolleen keenya agarsiisuu danda'anii fi amma jireenyi namaa akkamittiin fudhaanii jireenya namaa akka sarkiliiti. Maaliif jireenya waan ta'eef square miti square waa ta'eef 4 square yoo ta'e defined daangeffamaadha. Jireenyi namaa daangeffamaa miti gara inni itti ba'uun beektu amma yeroo asii baatu karoora qabdaa garuu karoorri sun galma ga'aaf hin ga'u amma asii ba'ee mana kootti galaa yommuu jettu tiraafikiin attam ta'a bokkaan maaltu dhufa lolaa eeyutu buna na afeeraa eeyutu bilbilaa hin beektu kana hundumaa. There are so many unknowns between now and the evening. Kanaafi jireenyi namaa circle kan nuyi jennu hin jalqaba malee dhuman qabu inuma deema. Haa ta'u iyyuu malee garuu jireenya keenya hamma dandeenyetti partition goonee ilaaluu dandeenya. Kuni kallattii saddeeti. Namni tokko guddate kan nuyi jennu kallattii kana saddeetiini. Inni jalqabaa kallattii spiritual guddina hafuuraa hariiroo ati waaqayyo wajjiniin qabdu. Hariiroo ati waaqayyo wajjiniin qabdu dubbii waaqayyo dubbifachuu. Connected ati waaqayyoon hin waaqeffattaa waaqayyoon hin jaallattaa waaqayyoon hin beektaa dubbii waaqayyoon dubbifattaa Kiristoosiin amanteettaa inni kuni that is the foundation isa hundumaati. Inni lammaffaanii physical growth isa jennu qaamaan guddachuu. Qaama kana waaqayyo qaama tokkittiin nuuf kenne qaama lama nuuf hin kennine. Ijuma lama qabdaa spare part hin qabu. Gurruma lama qabdaa spare part hin qabu. Sombuma qabdaa onneenuma tokkittii qabdaa spare part hin qabu. Namichi Warren Buffett jedhamu tokko nama baay'ee sooressa addunyaarraa tokko maal jedha amma abbaan kee yeroo mati dhalattu ijoollummaa keetti konkolaataa tokkoo fi qulfii tokko sii kenne konkolaataan kuni hamma barati duututti kan keeti kan biraan hin jiru konkolaataan kana duwwaadha yoo siin jedhe konkolaatattii attamitti kunuunsitaa zayitii ishee sarviizii ishee gommaa ishee marii ishee mootora ishee attamitti kunuunsitaa. Qaama kee jechuun akkuma kana lama jiru tokkittiin wasii kenne waaqayyo qaama sana hamma danda'ametti cimsuu kunuunsuu tiksuu eeguuni physical fitness physical health physical development physical rest inni jedhamu kuni guddina qaamaati isa lammata the second aspect dha. The third aspect ni intellectual isa jennudha sammuudhaan guddachuu. Sammuun namaa wanta elasticity of human mind jennutu jira. Elasticity of human mind sammuun namaa hammumati guddiste guddata hammumati dhiphifte immoo dhibbata. Yooti beekumsatti hin dabaltu ta'e hin dubbiftu yoo ta'e lecture hin dhaggeeffattu yoo ta'e mana barumsaa hin galtu yoo ta'e sammuun kee contract ta'ee yaaduurraa namummaarraa guttoota adeema namni guttoosa ta'u yookiin guddatee mukan ta'u. Yommuu biraan darba jettumoo sirkuta gufuu ta'a. Namootni nama rakkisanii it's because the contraction of elasticity of human mind isa jennudha. Kanaafi kallattii sammuutiini dubbisuudhaan guddachuu amma torbeetti macaafa haaraa dubbisuu lecture dhaggeeffachuu podcast dhaggeeffachuu YouTube irraa waan garbage politikaa dhiisanii waan sammuu namaa qaru waan human develop gochuu dhaggeeffachaa adeemuu. Intellectual growth dhaga. Kan biraan financial. Waaqayyo akka nama business itti akka nuyi yaadnu barbaada. Wangeela kun. Yesus Kristos akka nama business itti yaadaa jedha. Mukas yoo dhaabbatee ijarraa barbaada. Ijirra hin jiru taana hin abaara. Muka ija hin qabne immoo muraa gataa'edha. Ija godhachuu financially grow gochuu nu barbaachisa. We have to produce, we have to profit, we have to be productive. Akka nuyi taanu barbaada. Mootummaan waaqayyoo akka namicha
mana isaa eegutti qabeenya isaa kennee fagoo deemiti. Yeroo deebi'u maalirraa eega? Bu'aa irraa eega. Even qarshii 50 yoo sitti kennee deeme akkati qarshii 50 isaa kennitu barbaada miti. Qarshii 50 sanaan nagaddee galagalchitee bu'aa akkati buustu barbaada. So financially akka nuyi guddannu, qabeenya akka nuyi qabaannu, qabeenya akka nuyi horannu barbaada Waaqayyo. Qabeenya kana immoo akkamittiin horanna? Hojiidha. Hojii hojjechuu, nagaduu, qotuu, barachuu, dubbisuu, networkii uummachuu. So financiallyis akka nuyi guddannu barbaada. Asii immoo dhufee emotional intelligence isa jennudha. Emotionally hariiroo namoota wajjin hin qabnuun immoo guddachuun dura jira. Namoota kabaju. Namni tokko saba isaa malee saba kan biraan jaallatu. Garmalee Oromoo jaallata. Oromoodha ala kan jiru immoo hin jaallatu. Namni tokko immoo Oromummaa isaa garmalee jibba. Ofitti hin amanu. Oromummaa isaa gateetu nama kan biraa fakkaachuu barbaada, nama kan biraa jaallachuu barbaada. Of dhosse. Kuni emotional intelligence miti. Kuni emotional intelligence keessatti Waaqayyoon jaalladhu, ofii kees jaalladhu, ollaa kees jaalladhuudha. So balance sana godhachaa adeemu emotional intelligence isa kanaan qabamaa adeemu, kan biraa social skill qabaachuu, gadda nama gadde wajjin gaddu, isa gammade wajjin gammadu, fira horachuu, hiriyaa horachuu, maatii jaallachuu, aspektii sanaanis immoo guddataa adeemu. Inni kun egaa emotional intelligence erga kana shanan jennee inni ja'affaanii consciously keenyaan guddachuu, the moral growth jennu. Namni tokko qabeenyaanis beekumaanis yeroo guddataa adeemu, morally immoo gad xiqqaataa adeemuun irra hin jiraatu. Moral integrity keenya. What is right, what is wrong, what is just, what is unjust. Isa cunqurfameef yaadu. O'uu inni kuni namootaaf o'aa qabaachuu. Namni tokko o'aan qabu waa'ee mataasaa malee manuma jaarrachuu barbaada, qeedhuma kana tolfachuu barbaada, uffatuma bitachuu barbaada malee waa'ee hiyyeessa gargaaru, waa'ee isa hidhame gaafachuu, waa'ee isa dhukkubsate barbaadu, waa'ee intini justice and moral integrity. Kan biraan immoo right and wrong. Kun cubbuudha, kun qulqulluudha isa jedhu. Seeraan jiraachuu, conscience lifestyle. Ituma akkas jennuugaa kana 8 guutaa adeemna. Qaamni namaa kallattii hedduu qaba. Na kallattii kana hundumaan teenyee of madaaluun amma waggaa haaraatti ce'aa jirra miti. Waggaa haaraatti ce'aa jirra. Hafuuraan guddachaan jiramu kufaan jira. Qaamaan cimaan jiramu dhukkubsachaan jiramu bishaan gaariitti nan dhugaa, qaama koo eegaan jira, ispoortii nan hojjedha, hirriba gaarii nan argadha, fayyaa koo eegaan jira, qaama koo cimsaan jira, dhanna koo waaqayyo naa kenne kanatti amtiin eegaa jira. Intellectually nan dubbisaa, macaafa nan dubbisaa, beekumsatti dabalaan jiramu sammuun koo contract godhaa jira. Isa kanaan of madaalaa adeemnee namni tokko kallattii kana 8 eessan jira jedhee of ilaalee of xiinxalee dhugaasaa ofitti hime. Yoo kasaaraa jira ta'es, yoo duwwaa ta'aa jira ta'e, kufaa jira ta'es isa kana duwwaasaa of ilaalee of xiinxalaa adeemuu jira. Kanaaf holistic growth innati sila jettee waggaatti 2-3 kophaatti ba'anii retreatii fudhatanii of xiinxalaa adeemuudha. Gama hundumaan of qopheessaa guddachaa adeemuudha. Dhiifama gaa toppiikiin jaalladhu natti kaafteen sitti dheeressee dhiifama guddaa. Baay'ee natti toleera. Dhiifama guddaa. Dhugaadha. Irra darbitanii yoo ani 8 ganaa dubbattu yeroo yaadu akkasumatti sirkelii kana guunnattanii baay'ee waan guddaadha wanti isin kaastanii Dr. Gidduuttan waa'ee projektiiwwan gurguddaa waaqayyootiin dhaabbata kana eebbisaa jiruun kaasu barbaada. Projektiiwwan haaraa kanneenii yeroo akka carraa ta'ee waltajjii tokko hirmaadheen ture kanuma liidistariin qophaa'ee keessummoota adda addaa wajjiniin kan sagantaan sun geggeeffame hooggantoonni waldaa kiristaanaa irratti affeeramanii carraa kanaanis hangaa qalame sana nyaadhee. Har'a sangaan tokko isiniif jedhee qalameera nuun jettanii. Guyyaa sana projektiiwwan haaraa keessaa waa'ee projektii naannoo duukaan fa'aa kaastanii turtan. Waan suni progressiin isaa irra jira. Maalummaa projektichaa keessumaa waldoonni kiristaanaa baay'ee abdatu jedhee waan yaaduuf waarraa dubbadha. Kana irratti amantoonni obboloonni biyya keessas biyya alaas jiran akka isaan irratti nuu kadhatan barbaada. Dizaayiniin isaa jalqabaa Waaqayyoo achitti Bishooftuu maaf duukam gidduutti kan Waaqayyoo iddoo nuuf kenne achitti iddoo sana irratti
Inni guddaan tokko boarding schoolidha kan nu ijaarru. Boarding schooliin kuni lafaa ijoollee 1,000 kan ciibsudha. Ijoolleen 1,000 achiin ciisu kutaan barnootaa hedduutu jira gara 100. Addaraasha guddaa gara kan 5,000 ol teessisuu danda'utu jira. Manni nyaataa jira. Qonnaan immoo jira isa biratti. Qonnaan jira achumatti lukkuu gara 10,000 faa gashina amma. Gara lukkuu 10,000 gashina lafatti aannan elman jira. Sa'a aannaniitu jira. Sangaatti coomsan jira. Kun sadan jira. Vegetables and fruits dhaabnee irra barana abukaadoo, burtukaana ganna kana baay'ee dhaabaa turre. Burtukaana, abukaadoo, paappaayyaa, muka adda addaa gaaddisa ta'u. Achumaan swimming pool sportii qaba. Kaayyoon koo kanarratti maal inni mul'ata Waaqayyoon kenne waggaa keessatti guyyaa 365tu jira. Achi keessaa manni barnootaa kan inni barbaadu guyyaa 188 duwwaadha. Isarraan kan hafe friidha kaampasiin sun. Yeroo kaampasiin sun frii ta'utti 7-2 leenjistu tajaajiltootas hooggantoota iddoo adda addaa fidanii gashuudha. Achitti fiddee gashita lafa ciisichaa jira. Shaaworiin jira, lafti swimming pooliin jira, sportiin jira, addaraashni jira, classroomiin jira. Guyyaa yeroo isaatti boqotan, yeroo isaatti nyaatan, aara galfatan, achi booddee immoo leenjii adda addaa, barumsa adda addaa yeroo isaanitti fudhatan. Haara'anii tajaajiltoonni biyya keenya keessa jiran yoo fudhattee ilaalte gubbaa Eertiraa, Asmaraa, Tigraay kanarraa Gondar kana keessaa kaasee hamma Mooyaaleetti, Jijjigaa kaasee hamma Asoosaatti tajaajiltoonni keenya demoralizedidha baay'ee. Namni isaan ilaalu hin jiru. Bakka hin muudama, luba ta'a, missionarii ta'a, abbaa wangeelaa ta'a, hojiitti bobba'a namni galagalee isa ilaalu hin jiru. Kanaaf waggattii 3 bara mana barumsaa kolleejii or seminarii ture ishee duwwaa yaadata. Amma garuu isa refresh gochuu. Dhufee refreshed ta'e, hafuuraan guutame, barnoota haaraa argate, leenjii ciccimaa argate, tola. Tikee makiinaa isaa duwwaa konkolaataa isaanii duwwaa akka isaan kaffalatan barbaada. Nyaata tola akka dhiyeessinu, ciisicha tola akka dhiyeessinu barbaada. Dhufanii haara'anii ciisanii gammadanii abiddaan guutamanii akka isaan deebi'anii galanii isa kana kaayyoon keenya. Egaa itti dabalee immoo Somaaliyaa, Jibuutii, Yemen, Sudan, South Sudanittis expand godha kun. Centeriin kuni it is going to be African Mission Centeridha. African Mission Centeridha. Kalantiniin isaa immoo gamoonsaa gara giddugaleessa bahaatti galagalee jira, gara Saawudiitti galagalee jira gamoonsaa. Kanaafi hamma achitti tajaajiluudhaaf egaa naa already constructioniin jalqabeera. Dallaansaa ijaaramee dhumeera, mukti isaa dhaabbatee dhumeera, masarata gaa baasuu jalqabanii bokkaan ganna kana iddoon sun baay'ee bokkaan rooba waan ta'eef ji'a tokkoof boqonnaa fudhataniiru. Amma gaa fulbaana kanatti itti deebi'anii hojjetu. Kontiraaktarni keenya Hebron Construction kan jedhamu caalaa injiinar Caalaa Feetuu ijaaraa jira. Namootuma ijoolleen waldaati. Egaa gooftaan yeroo dhiyootti isa hin fixaa. Yeroo inni dhumu abjuu guddaa tokkotu galma ga'a jechuudha. Baay'ee nama dhiba. Ani akka carraa ta'e gaafa sana diizaayinii sanas yeroo achitti agarsiistanis argeera. Itoo amma ta'ee iddoo akkasii qabaanne. Akkam namatti tola isa jedhu dheebodhe. As kunoo magaalaa Finfinnee keessatti kan waldaan kiristiyaanaa iddoo keessummaan bulu geestaawusii qopheessite sunillee dhaloota irraatiif bu'aa guddaadha. Namni birrii gadi xiqqoodhaani siree argatee Finfinnee keessa bulaa gammadaa isaati. Sun immoo baay'ee waan ajaa'ibaati. Akkuma kunoo iskiriinii irrattis argaa jirtan pirooduusarii keenya agarsiisaa jiran diizaayinii baay'ee ajaa'ibaati. Kallattii hundumaatiin bakka qonnaasaa, bakka barnootaa, iddootti nyaatan, iddootti taphatan waan hundumaa asirraati argaa jirtu. Egaa Waaqayyo ittiin nu haa gahu. Ameen. Kan kana fakkaatus Naqqamteettis ijaaramaa jira. Inni kan Naqqamtees diizaayinii isaa asirratti baasuu dandeenya. Innis dallaansaa amma ijaaramaa jira. Innis gamoonsaas innis fulbaanatti jalqaba jennee yaadna. Kan Naqqamtees immoo abjuu keenya isa guddaadha. Magaalaa Naqqamtee, magaalaa Leeqaa, magaalaa moototaa achittis egaa ni ijaarra jennee jirra. Baay'ee Waaqayyo nu haa milkeessu kun kan hunda keenyaati. Maal garuu gaaffii dhuunfaa yoon gaafadhe Dr. Gammeen maaf kitaaba wayii nuun kennanii nama baay'ee gaafata. 2023 or akka kaalandara Itoophiyaatti immoo 2015 baratti kitaaba barreessuudhaaf karoorfannee jirrudha. Already kitaabonni lamaan tokko kan qophaa'aa jiran jiru. Baay'een isaanii xiyyeeffannaan isaanii hooggantummaa irratti
organizational leadership, executive leadership, waan akkas akkasii irratti self leadership waan akkas akkasii irratti qophaa'aa jirra. Egaa bara 2015 fuuldura keenya jiru bara itti kitaabota burqisiisuu jalqabnudha. Kitaabonni kun hin burquu, gurguramuu, galiin isaanii egaa tajaajila keenya deeggaraa, moo'aafaa deeggara jenneetu yaadnaga. Baay'ee wanta misraachoo haaraadha kunis namatti toleera kana dhaga'uu kootti nan eeganis ture. Mee akka lakkoofsa biyya kanaatti ji'oota muraasa booddee almost ji'a tokko wayii tafe jechuu dandeenya. Waggaa haaraa simachuuf deemna. Bara haaraa kana yeroo dhufu namni waanuma haaraa eega jireenya isaa irrattis akka lubaatti akka hayyuutti. Duras gaafii koo waa'ee holistic development, holistic growth keetti waan haa tuqxaniitu sabni keenya akkamitti hasimatu akkamitti of qopheessee bara kana seenee jireenya isaa keessatti jijjiirama haaraa tokkotti haa dhufu jettanii gorsitu dhaamsallee ta'uu danda'a Dookter kun. Gooftaa Yesuus yaa eebbisuu filannoo lama qaba namni yeroo hundumaa. Filannoo inni tokko jireenyaan har'a jiraadhu akkuma amma jiraachaa jirutti itti hafuuf moo jireenyi an amma jiraadhu hafee sadarkaa haaraatti ce'uun barbaada isa jedhu jalqaba taa'ee filachuutu irra jira. If you want to live exactly the same life, you continue to do exactly the same things. Waan amma hojjetaa jirtu itti fuftee hojjetta yoo ta'e jireenyi kees akkuma amma jirutti itti fufa. Waan amma jirtu irraa immoo jijjiirtee sadarkaa olaanaatti ce'uu barbaada yoo jette immoo waan amma hojjetaa jirtu jijjiiruutu sirra jira. Akkaataa amma jiraachaa jirtu jijjiiruutu sirra jira. Egaa kana keessatti namni gattaa'ee Waaqayyoonis dhaggeeffatee keessa isaas dhaggeeffatee haala keessa jirus dhaggeeffatee carraan koof boqonnaan jireenya koo inni ittaanu maal ta'uu qabaa jedhee yaaduun baay'ee dirqama gaanni kun baay'ee barbaachisaadha. Very very important question. Where do I want to go? Eessa deemuun barbaada? Eessa ga'uun barbaada? Qabeenyaan, fayyaadhaan, sammuudhaan, yaadaan, ilaalchaan, mul'ataan, kallattiidhaan sila dubbadhe 8 iyyuu eessa ga'uun barbaada isa jedhu mul'ata isaa lafa kaa'utu irra jira. Kun egaa lafa galma isaati, point of destination isaati, lafa ga'uu barbaadu. Erga lafa ga'uu barbaadu sanaa achi kaa'atanii bara dhufutti mana bitachuun barbaada, konkolaataa bitachuun barbaada, digirii koo fixuun barbaada, or fuudhuun barbaada, or ijoollee koo guddifachuu, mana barumsaa ijoollee kootti jijjiiruun barbaada, or kallattii adda addaatiin waan lafa kaa'ate bold waan ta'e, waan amma isaa ga'utu hin taane, waan amma waaqa isaa ga'u erga lafa kaa'ate booddee achi as deebi'e immoo har'a immoo eessan jira. Achi ga'uudhaaf maali rakkinni koo? Gaara isa kamtu na dura jira. Bowwaa isa kamtu na dura jira isa jedhu immoo lafa kaa'achuutu irra jira. So gamni sun point of destination jedhama. Gamanni kun point of departure jedhama. Destinationiin lafan ga'uu barbaadudha. Departurein lafan irraa ka'uudha. Gidduu isaa kan jiru gaappiidha. Kanaaf bara haaraatti tun ce'in dura ishee kana sadan lafa kaa'ata. Eessa ga'uun barbaada? Har'a eessan jira? Gaaronni koo maal fakkaatu? Ani takka takka ganama ka'een fuuldura Waaqayyootti yaa Waaqayyoon jedhaan. Yaa Waaqayyo. Ilaa ani asan jira. Ani asan jira. Ani asan jira. Mul'anni koo as jira. Asii ka'een as ga'uu barbaada. Garuu akkan as hin geenyee fi wanti na rakkisan jiru gaarotan qaba. Gaarri tokko kunootti, gaarri inni tokko kunootti, gaarri inni tokko kunootti. Gaarota koo kan akkamittiin nan diigaa? Diigee akkamittiin nan bira darbaa? Isa jedhamu mul'ata Waaqayyo siif kennu afaan keerra Waaqayyo hin kaa'a gaaratti dubbadhu jedhamti dubbii Waaqayyo. Gaara fuuldura kee jirutti yoo dubbatte diinota koon ilaala. Rakkinoota koon ilaala. Ba'aa koon ilaala. Gaarota koo ilaaleen maqaan itti moggaasa. Inni kun finance ta'uu danda'a. Inni kun enemy ta'uu danda'a. Inni kun haala fayyaa ta'uu danda'a. Gaarota koo kana akkamittiin nan bira darbaa san jiru finance dhabee namni du'e hin jiru. Waaqayyo namni hundumtu gaafa ka'u finance hin qabu. An gaafa hin ka'u finance hin qabu. Hin qabu finance. Garuu gaara finance jedhamu kana bira darbee gamoo kana biteera. Akkamittiin nan gamoo kana bitee waanan qabu walitti suphee
namoota na gargaaran gaafadhee baankii naa liqeessu gaafadhee baankii sanarraas liqeeffadhee isan qabus itti dabalee asiinis jedhee achiinis jedhee bitadhee ergan bitadhee booddee kaffalee fixee tolan keessa taa'ama idaan keessa jira. Gama kana garuu gamoo kana tuun hin bitin dura garuu hin qaban faayinaansii. Akkuma nama taa'ee na ilaalaa jiru kana hundumaa gaara faayinaans jedhamu nan qaban ture. Diinotas nan qaban ture namoota na ari'atan biyya kana kan dhiisee deemu tajaajila kan deemu siyaasa keessa goranii waldaa keessa goranii maqaballeessii keessa goranii diinota na naasisanii na arrabsanii na sodaachisanii na ari'uu barbaadan qabu diinotas nan qaban ture. Haala rakkisoo maatii irraa fagaachuu waan adda addaa gaarootu kun hundumaa moo'adhee bira darbeen kunoo gamoo kana keessa taa'aa jira. Atis hin dandeessaan ittiin jedha namicha mataa na ilaaluun ishee teessee na ilaaltuun har'a eessan jiraa isa jedhu ilaali bor eessa ga'uun barbaadaa isa jedhu ilaali asii ka'ee as ga'uudhaa fi gaaronni na ittisan maal fa'ii isa jedhu ilaali gaarota kana bira immoo akkamitti nan darbaa isa jedhu waaqayyoonis gaafadhu ofis gaafadhu namas gaafadhu kitaabas dubbisii muuxannoo namootaas ilaali mala isaasitti mali mala qaba waaqayyo. Mala sanaan si daba. Kanaaf waggaa haaraa bira ituun ga'in waggaa haaraa kana tuun simatin namoonni ji'a hagayya kana keessa Oogast kana keessa namni taa'ee kana xiinxalee utuu birraan hin bari'in of qophaa'ee karoorfatee qophaa'ee gaafa birraan bari'u itti taalee waggaa haaraatti mul'ata isaa galmaan ga'uu danda'a. Kanaaf waggaa haaraaf karoora qabaadhaa. Akkaataatti karoora kana qopheeffattan anis barumsa adda addaa nan dhiyeessa amma gana Ameerikaatti yeroo deebi'u istuudiyoo koos Ameerikaa jirurraa anis barumsa adda addaa nan dhiyeessa. Egaa akka kanatti karoorfannee jennaan sabi keenya hin ce'a. Sabi keenya ce'uudhaaf ka'eera. Ani kan natti mul'atu dargaggoonni keenya ka'uudhaaf ce'anii tajaajiltoonni namoonni kanaaf carraan kun isin hin darbin yeroon kun yerootti kaanudha jedhee tana nama. Ulfaadhaa dhaabbanni keenya kun yookiis dhaabbanni Liidistaar yeroo hedduu yeroo ulfaataa yeroo dhufu akkasumas barri haaraatti yeroo deemamu sagantaa labsii tsoomaaf kadhannaadhaa labsa kanaan dura. Keessumaa yeroo biyyi keenya dukkana jibbisiisaa keessa deemaa turte keessa waaqayyo sittiin nu gargaareera. Dhaabbanni kun kan kana godhu sababii dhaabbata waldaa kiristiyaanaa ta'eefidha. Ammoo maaltu yaadamee jira moo waan sun xumurameera jedhamee dhaabbata. Ijoon dubbii har'aa nuyi dubbannu kanaan ni guddaan jedheetan fudhaa. Egaa bara 2014 bu'aa ba'ii guddaa gammachuuf gadda guddaa dukkanaaf ifa baay'ee yaaddoo sodaa waraana beela gurguddaan biyyi kun dabarsiteetti dhaloonni kun darbeera ungulaalameera rakkateera ammas rakkonoonni baay'een akkuma jiranitti jiru. Egaa waggaa haaraatti ce'uudhaaf immoo adeemna adoolessi dhumaa jira hagayyi dhufaa jira hagayya kana keessa immoo jalqabneerraa hagayyi kun immoo yeroo inni xumuramu fulbaanatti ceena birraan hin bari'a jechuudha. Egaa birraanituu hin bari'in dura guyyoottan 40 fuuldura jiran kana waaqayyoon kadhachuudhaan akka nuyi dabarsinu egaa soomaaf sagada an xiqqoo ishee kaalandaratu wal na jalaa dha'ee amman Oromiyaan jira yoo fedha waaqayyoo ta'ee wiikendii kana jimaata sanbata duraaf sanbata guddaa Norway Oslo irraan tajaajila Oslo dhumaan gara Ameerikaatti ce'a. Ameerikaa stuudiyoo koo akkuma ga'eeni achiin dabarsuu jalqaba live every day guyyaa guyyaatti ergaa soomaaf sagadaa nan dabarsa. In kadhanna waaqayyoon dubbii waaqayyoos hin dubbifanna waggaa haaraadhaafis of qopheessina afuuraan of qopheessinu yoo afuuraan moo'annee ceene yoo afuuraan hiinee ceene eebba waggaa haaraa haammachuu dandeenya. Kanaaf soomaaf saganni kun hin qophaa'a irratti haa kadhannu keessumaa tajaajiltoonni hordoftoonni televezyiinii moo'aa akkasumas immoo karaa sooshaal miidiyaas kan hordoftan hundumti keessan waamicha kana dhageessanii kadhannaa akka nu wajjiniin jooyin gootan waggaa haaraa waggaa moo'ichaa waggaa eebbaa waggaa ijaaramuu waggaa guddachuu haaleluyyaa akka inni ta'u ani shakkiin qabu. Waggaa itti bu'urri tokkummaa biyya keenya bu'urri bilisummaa biyya keenya bu'urri eebba biyya keenya bu'urri badhaadhummaa biyya keenya bu'urri gabbinnii fi bal'inni biyya keenya barannitti cimee gad dhaabbatudha jedhee tanan amana waaqayyo lafa keenyaaf nagaa hin kennaa. Seexanni bara baraan nu moo'ataa, nu boossisaa, nu ari'ataa, nu hidhaa, nu cinqaa bara isaa hin jiraatu baratti seexanni hidhamu baratti sabni waaqayyoo boqotu bara itti dukkanni hidhamu bara ifti waaqayyoo ba'u akka inni ta'u nan amana. Barri 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti
2022-2023 akka lakkoofsa Awurooppaatti bara eebbaati jedhee tana namanaa gooftaa Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu waliin haa kadhannu gaaffii kana naa dhiyeessuu keetiif galatoomii eebbaa. Ulfaadhaa isinis qophii guddaa gama hundumaatiin asitti beeksisa isaarraa kaasee deebitanii immoo yeroo guyyoota fuula kana dura jiran keessumaa yeroo guyyaa 40 kana keessas immoo barumsa barbaachisan sagantoolee kadhannaa divoshiniidhaaf yeroo turtii kadhannaa kanaaf waan barbaachisu qophaa'aa jiraachuu keessaniif Waaqayyo isin haa eebbisu baay'ee waan guddaadha. Karaa hundumaatiin waan dhaloota kana fuulduratti fuudhee deemuudha kan isin hojjechaa jirtan Dr. Gammachiis. Baay'een gammadaa nama akka keessanii waldaan kiristiyaanaa qabaachuu isheetiif immoo guddaa gammanna. Ulfaadhaa atis eebba keenyadha. Akkuma maqaa kee nuuf eebba keenyadha. Tajaajilatti tajaajilaa jirtutti baay'ee gammannaa. Televezyiinii moo'ichaati asumaan immoo moo'aa keessan deeggaraa sponsor godhaa jajjabeessaa moo'aa Waaqayyo gargaarii fide asiin ga'eera. Ijoollee dinqii Waaqayyo nuuf kenneera. Moo'aanis waggaa dhufutti televezyiinii moo'aa ta'a akkuma maqaasaa. Kanaaf gooftaan isin haa eebbisu. Ulfaadhaa. Baay'ee ulfaadhaa carraa guddaadha anaaf isin argachuun miidiyaa kanarratti yeroo biraa immoo mul'ata biraadhaan lafa amma dubbannu kana geenyees immoo deebinee gaaf tokko akkas jennee turre kunoo as geenyenne akka mari'annu abdiin qabaa. Kabajamaa Luba Dr. Gammachiis. Ameen. Tole egaa daawwattootaa hordoftoota jaallattoota TV Mo'aa turtii ajaa'ibsiisaanii nama Waaqayyo nuu kenne nama dhaloota kana gidduutti qaroo joobraa qabuuf dhugumaan immoo hojiidhaan agarsiisaa yeroo akkasii wajjiniin turtiin qabaannee kana fakkaata ture. Egaa hani qopheessaanii qophii qaroo joobraa obboleessa keessan eebbaa barraatii gama ogummaa kaameeraatiif ogummaalee adda addaatiin waliin kan turan hojjetoonni TV Mo'aa Gammachiis Margaa Sooressaa Cimdeessaa Birree Haaraa Dabbabaan waliin turanii. Waaqayyo gooftaanii isin haa eebbisu torban immoo Waaqayyo namoonni nuu kennu namoonni nuu qopheesse keessummaa kan biraa tokko wajjiniin walitti deemna hammasitti nagaa Waaqayyootiin nuu jiraadha.